Ani maatiin akka lubbuu kootti jaalladhuun qaban ture. Abbaa, haadhaa fi obboleettii taphattu. Hundumti keenya hedduu wal jaallanna. Namni tokko nu keessaa manaa dhibamnaan nutti hin tolu. Keessumaa obboleettiin koo manaa baanaan manni ni qorra. Baay'ee jeeqti. Anaa wajjin immoo wal qabuun wal aarsuun lubbuu isheeti. Haadhi koo yeroo jeeqnu badaan eekamtu. Xinnoo ishee abbaa kootu nu dhowwa. Yeroo tokko tokko taliileenis mana dhuftee haadha koo buna danfisuu gargaarti. Taliileen mucaa daadaa kootiiti. Fira ishee malee hin qabnu. Isheenis akkasuma nu malee fira hin qabdu. Abbaan ishee, haati ishee, firoonni ishee hunduu dhumaniiru. Yeroo mana dhuftu baay'eetti tola. Keessumaa yeroo obboleettii koo wajjin taphannu nu ilaaltee kolfiti. Maatiin koo maatii baay'ee gammadoodha. Garuu gaaf tokko halkan utuu walitti dachaan irbaata nyaannu abbaan koo amala haaraa fide. Anaaf obboleettiin koo hin beeknu nyaata wal saamaa jirra. Harmeen nu ilaaltee nutti kolfiti. Gidduutti harmeen gara abbaa koo yommuu ilaaltu yaadaan badeera. Nyaata erga dhiises tureera. Harkaan itti buutee maal akka yaadaa jiru gaafatti. Akka homaa yaadaan turreetti sobee as deebi'ee nyaachuu yaala. Ammas abbaan koo waan yaadaa ture qaba. Garuu nuun waa'ee isaa dhiisnee kolfinee taphanna. Abbaa koo irra gatiitu ture. Kan akkas yaadaan isa fageessus waa'ee gatii kanaa ture. Gatii inni baasuu hin dandeenyetu irra jira. Maarree halkanuma sana namoonni gatii abbaa koo irraa qaban dhufanii abbaa koo mana keessaa fuudhanii gadi ba'an. Nuunis namoota sana waan sodaanneef xiqqoo turree gadi baane. Yoggaa baanus abbaa koo ajjeesaniiru. Nuunis gatii kana hin baasnu taanaan carraan abbaa keenya akka nu qaqqabu nutti himanii sodaa nutti naqanii deeman. Nutis gatii kana kaffaluu akka hin dandeenye harmeen nutti mutti kaate. Namni gatii keenya baasu tokko illee hin turre. Ammas waan dhufanii harmee keenya ajjeesan nutti fafakkaatee halkan irramu. Nuun harmee keenya dhabna jennee yaaddofne. Harmee keenyas nuun akka hin dhabne yaaddofte. Turtii muraasa booda warri abbaa koo ajjeesan akkuma sodaanne dhufanii harmee keenya fuudhanii iddoodhuma abbaa koo ajjeesanitti harmee koo cubeetiin waraananii ajjeesan. Ammas harmee koo olfachuu hin dandeenye. Ammas harmee koo na jalaa ajjeesan. Nuttis deebi'anii guyyaa muraasa qofa akka nuuf kennan nutti himan. Anis homaa gochuu hin dandeenye. Homaa gochuu akka hin dandeenye baree tarii obboleettii koo yoon ulfadhe jedheen obboleettii koo fudhee biyya gadhiiseen bade. Biyya namni tokko illee nun beekne deemnee jireenya dukkanaa jiraachuu eegala. Amma nama tokko duwwaan qaba. Obboleettii koo. Isheenis ana qofa qabdi. Wal ilaallee gadda abbaa fi haadha keenyaa walitti obsa. Utuma kanaan jirru gaaf tokko halkan manni keessa jiru humnaan rukutame. Anis obboleettiin koos damnee kaan. Nanne obboleettii koo ija koo duratti ajjeesan. Anaaf immoo yeroo biraa deebi'anii akka dhufan natti himanii anaaf reeffa obboleettii koo walitti dhiisanii deeman.
anis qofaatti dhabe maatiin dhabe guyyaan halkannatti ta'e dhiigni obboleettii koo abjuuratti ta'e halkan rafuun dadhabe sammuun koo gadda kana hunda baachuu dadhabe. Marratti waan ta'e hin beeku garuu nama keessa akkam ba'e beeka. Uffati koo bakki ciisicha koo hundumtuu kosii keessa ta'e naannoo kootti namni siquuf ulfaataa ta'e fooliin koo nama ofitti hin butu namnis na baqate maqaan koos hin jijjiirame raatuun jedhame. Jireenya isaa mannaa du'a isaa wayyanaan jedhan na gargaaruudha du'a naaf hawwan.
gatiin ba'a daadhoodhaani garaan qalbii rafuu lubbii qabatanii hedeeda yaaddoraa nama gugufsisa Bagati nama bakachisa ibe تسكبا بالي مو بالي سنجلا بديتي تسكبا كا اسم كيساي نجار
gatii isaan siin kaffale.
Ani gatiin namaaf ilaalle nama gaafadheen beeku. Garuu gatiin koo eenyurratti hiinaaf hafees hin beeku. Boollan illee xalixeen gatii koo isa harkaa fudhadha. Isin keessa namni haqasaa jedhise jira. Ani jalqabuma iyyuu isinitti dubbadheen ture. Isinis tole jettanii waan ani jedhetti walii galtan. Kanan goota yoo ta'e adaba dhufu hundumaa akka fudhattan tole jettan. Gatii koo anaaf baasuu hin dandeenye. Kana booda daqiiqaa tokko isinii wajjin yeroon qabu. Namni gatii koo hin baanu akkamitti akka harkaa fuudhu isin hundumti keessan iyyuu bareechitanii beektu. Waan harkaa baasee itti fakkaate anaan eenyuyyuu harkaa bahee hin beeku. Gatiin ba'a garaan qalbii rafuu liqii qabatanii hedee yaadara nama gugufsisa ija bagatii nama baqachisa dhibee yamudufu. Shekana qofatu noofi.
kanas amma leentanii boolla isheen itti galtu ilaaltanii qorattanii bira ga'uu qabdu. Borganama barii baanee gatiisee jedhumaa laachuufi qabna. Gofta, mana shee barreera garuu. Garuu maal? Maaltu ta'e? Maaltu jira wantaaraan? Namni nuti hin beekne kanatti gatii irraa hin qabu. Nuyi ishee gidduu seenee jira. Eenyuun namni gatii irraa hin qabne biyya kana keessa jira. Isin immoo maal taanaan sodaatanii galatan yaadanii manatti galtaniif saree duwwaan sareedha isin. Amma ganamaan baanee walii wajjin deemnee mana ishee dhaqnee isheedhaafis namicha isin baqattanii manatti galtan kanaafis gatii isaas xumuraa laachuufii qabna. Amma jakkoo duraa deema hin dhaabbatinaas. Gatiin ba'a daadhoodhaanii garaan qalbii rafuu liqii qabatanii heedee yaaddoraa nama gugufsisa Pagati nama bakachisa ibe yamudufu bakile tanjiru gati
dayadara nama gugufsisa eja pagati nama bakachisa ibe yamudufu bakile tanjiru gatin basuf lebu magurguru endandenya Abagati tiflik debisun dandenye Bilsa of basuf takaskadin tenye Mativlo pusani olfachun dandenye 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 Dandenye
ማለት ነው ማለት ይሻላል ሲልኩ ይሻላል ቡና ይሻላል ሲቱ ቡና ናፍ ደንብሳ እሺ ዋን በርባደን ሲል ሙደ እንዳኛቲስ በቃ ዋን በርባደን አሞ ኡዱ ከዲስ አነረሲብኑ ከነ ጀቹን ሞሲኒስ ጀቹ ሚቲ አትስ የሮን ሲፍ ከነ ከሰት ገቲ ኮስ ረጅሩ እንባፍቱ ታናን irbaata saroota kootii kana taate amma garuun nama tokko barbaanna innis immoo si malee nama kan biraan qabu kanaaf iyyuu amma deemte bakka inni jiru nutti agarsiisu taanaan siifis filannoon kan keeti. Na waa barbaadde abdeessa nyuukootee addunyaa garuu eenyutti dabarsee hin waa barbaadde na gochuu dandeessa. Eessa jira addunyaan? Bilisa of basu kaskadin Mativlo pusane all bachon dandinye Aduh, bayi si calon seorang sudah ada ya. Calon bayi si kamu seorang sudah ada dunia ko. Anak kecil curang tu si Moya. Si Moya. Kota, amma ni ju tureba. Sisa kenami. Alto, consigo kakafat.
Così confida. Mana ni cara begini ke dunia. Kaki itu dulu sana memang yang kuasa sana madunya. Alsin kafan. Hadi de. Dem.
gatiin ba'aa daadoon daadoodhaani garaan qalbii rafuu liqii qabatanii hedeeda yaadarraa nama gugufsisa Pagati nama bakachisa ibe yamudufu bakile tanjiru gatin basu lubu magurguru endandenya Abagati tiflik debisun dandenge Bilisa of basuf takaskadin tenye Mativlo pusani olfachun dandenge Indandenge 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 Eenyuudhaati? Maal taati? Maaliif qorra keessa dhaabbattu? Uffatni kun kan koomti.
eenyutu irratti uwwise? Maaltu ta'aa jira? Maal gochaa jirtu? Eenyu laata? Tasgabbaa ati naannan beektu dhugum dhiisi ati naannan beektu biyya fagoorraan dhufe gara biyya keetti kan erga abbaa koodha biyyi koos fagoodha an biyya keessaniif haaraadha biyya keetti kan erga abbaa koodha ilaa addunyaa namni maraatummaa koo malee maqaa gosa sirrii beeku hin jiru. Ati akkamitti maqaa koo baruu dandeessa? Ati eessaa dhufte? Ati akkamittiin na baruu dandeessa? Kun sin dhibin ani maqaa kee utuu lafti kuniif samiin kuniin uumamin duran si beeka amma sadhiisi ati sanis yeroo hin qabu jarreen gatii sirraa qaban jarreen lubbuu kee barbaadan sun isaan si ajjeesuuf waan hundumaa xumuranii jiru sa'aatiin dhufaattii isaanis ga'eera hinneen amma wantan siin jedhu qofa dhaga'i wantan siin jedhu qofa godhi ol ka'i akkuma ati na argaa jirtu qullaa koo dhaabbachaa hin jira uffata tuffachaa jirtu kun kan koo an kanin qullaa koo dhaabadhu kan akka salphachaa jiru akka ati hin salphanneef akka ati qullaan dhaabbanneef eeyyee akka ati bareedduuf hin akkas ta'aa jira maal seeta amma waan tokko goota ati deemte bakka koo teessa ani immoo bakka nama jiru bakka keen ta'a akkuma ati uffata koo uffatte kan anis uffata keen uffadhu kana booddee warri gatii sirraa qaban sun yeroo dhufan siina naan se'u anaan immoo siin se'u walitti fakkaannaa kana booddee wanta sirratti raawwachuu barbaadan hundumaa irratti raawwatu na dhiitu natti tufu na kabalu cinaacha koo waraanu hamma quufutti hamma lafeen koo argamutti na caccabsu kana hundumaa irratti raawwatu kana booddee ati barbaadan hundumaa nirraa fudhatu gatii atiif kaffaluu hin dandeenye kan hundumaa anatu kaffala atis gaafa isaan irratti raawwatan gaafa isaan gatii isaanii fudhatan fixan bilisummaatti jiraatta maaliif ta'e kun hundumtu wanta ati gochaa jirtu hundinuu kun kan naaf malu tokko hin jiru gocha kana keessaa gochi naaf malu tokko illee hin jiru gonkumaa naaf kan ta'u tokko keessa hin jiru dhuguma siif hin ta'u siif kan malu adabbii warra sanaa ture garuu abbaan koo si jaallateera abbaan koo baay'ee si jaallata kanaafis biyya fagoo sana biyya waan hundumaa qabu dhiisee kan inni gadi nabu kanaaf amma waan tokko goota yeroo isaan dhufan waan tokko akkanaaf hin gaddin ati gatii kana kaffaluu hin dandeessu abbaan koos kan argitu kan inni bakka keenya buuse maal seeti ganama isaan hin dhufu ganama yeroo dhufan wanta sirratti raawwachuu barbaadan irratti raawwatu na kabalu hamman baachuun natti ulfaatutti na riiba kana booddee ati bilisummaatti jiraatta garuu wanta tokko fiigi yeroo isaan akkasina godhan hundumaa gammadaa laala garuu gidduun gal sin gargaara si bukkeen gora jennaan of eeggan an gatii kee gargaarsa kee tokko malee hojii kee tokko malee gatii kee siin baasa gatii kee an qofaan nan kaffala jettee jennaan na hojii daamtee jennaan hojii koo bishaanitti naqxa gatii an kaffaluuf jechaa jiru gatii dhabsiista kanaaf wantan siin jedhu qofaa godhi anam uffata kee uffadhu amma siin fakkaadha wanta ati baachaa turte hundumaa nan baadha wanta ati sila fakkaattu hundumaa nan fakkaadha wanta ati fakkaatte hundumaa nan fakkaadha kana booddee
iddoo keetti na argu. Wanta sirriitti raawwatu hundumaan irratti raawwatu. Amma kottu iddoon jalqaba ture teessa. Ani immoo siin ta'a. Akkan jalqaba turetti teessa. Anis iddoo keen ta'a. Gatii kee siin baasa. Ila kun kennaa kooti. Yeroo hundatti na yaadadhu. Kanan siif adabamus siif gaddeetu hin taane waanan si jaalladhuuf. Kana booda dhaqee iddoo godha. Waan na jaallatee na fakkaate dhufeef adabame. Kun immoo waan akka tasaa ta'e waan na jaallateef na fakkaate kanaaf adabamuudhaaf akka gootoo filatu. Namichaan sila waa'ee isaa isinitti himu. Uffata koo hundumaa natti jijjiira. Uffata sagal isaatii immoo naaf kenna. Du'a koo ofitti fudhatu. Jireenya sagal isaatii bilisummaa sagal isaatii anaaf kenna. Gatii koo hundumaa kaffala. Kunoo kennaa kana anaaf kenna. Así kafala. Namis naaf kaffalameera. Gadi saafnes. Lammafaatti beeku. Namis naaf kaffalameera. Anaaf immoo naan kaffalamne jechuudha. Miti as gabbaa. Gatiin keessiif kaffalameera. Anaafis naa kaffalameera. Maraaticha sakkasii ture fayyee. Anuma samaraatu turetu fayyi. Namtichi na fayyise. Namtichi maraatummaa koo fudhate. Namtichi uffata koo natti jijjiire. Namichi jireenya koo natti jijjiire. Akkas naan jedhee ture. Namni hundumtu namni hojii an hojjedhe kanatti amanu. Sababii hojii an hojjedhe kanatti amanu qofaaf gatiin isaa irraa kaffalameera. Kanaafiyyuu hundumti keessan hojiin hojjedhe kanatti yoo amantan gatiin keessan isinii kaffalameera. Akkas taanaan du'aaf guyyaan lakkaan jechuudha ka gatiinis nurra hin jiru. Warra guyyaa du'a isaanii eeggatanii akka isaaniif kaffalametti naa kaffalameera. Ana fakkaatee dhufeem gara koo kan sana tuwwisee muffatee mufaa barsa koo. Ani sayyuun beekuun ture nagaruu maqaan na waame jaalalaan na siqeem sosobee amala isaan jaalalaan qabame.
du'an du'e jireenya naaf laate qooda koo dhibbate salphina kubbate du'an du'e jireenya naaf laate kan saaka